Isin hin dhageessan bar ijoolleen Oromoo ta'e kun waan namni isiniin jedhe. Rifeensa dubartiin rifeensa hin qabne dubartii iyyuu miti. Rifeensa guddifadhaa. Yoo malkii dhabdan rifeensa guddifadhaa. Malkii yoo dhabdan rifeensa qabaadhaa. Amma kinoo ani ilaalimee akkattan guddise. Shuuf. Oduma isin asirraa gaanja goraanja kaastan ani rifeensa kiyya bakkaan ga'e ilaalime. Rifeensuma kiyyatu feemasiis na godhesi. Rifeensa kiyya na fammasiisa si anaa abbaa koo. Kinoo amma feemasii ta'ee jira. Rifeensa kiyya na galcha ishee qosi galcha. Rifeensa qoy naaf si galcha. Rifeensa kiyya ani aalama irratti beekamee. Rifeensa kiyyaan Amaarri na beekte. Rifeensa kiyyaan Oromoo Oromoon baalagizeen na beekte. Habiibi. Habiibi my rifeensa ana shuuf. Argitanii? Abbaa biyyaa lubbuu lubbuu. My lubbuu. Anti fiqir kifaala akkinte. Wallaa rifeensa keessan guddifadha ijoollee teenya. Tetteessaniituma nama lallaalinaati. Niitoorkii eenyu seenee eenyu bahe? Naaf yaadi bahe. Abbaa biyyaa? Abbaa biyyaa? Maal ati akka nama rifeensa akka arabaa qabuutti nurra filatta? Mee si ka rifeensi kiyya hin guddanne moo? Guddatee maal hin harkitu ol ka'ee dhaabbata. Qoy amma nan ciibsa akkatti inni ciibsu laali. Amma dhiqadhee bahe bara. Dhiqattee yoo baate ciisu qabaa miti. Hin goggoga kanan goggogse ka bar I am country Africa. I am Africa. Rifeensi Afrikaa eessaa gadi ciisaa rakkoo giddiidhaan akkanatti kanaanuu gadi ciibsuu dadhabne rifeensi Afrikaan ciisu ree. Aboo rifeensi Oromoo ni ciisa miti. Fakkaadhee. Hey, maali yoo? Bilbilaa si qabe? Irratti dawwalan bar. Irratti hin dawwalina warri imo jinni. Maal irratti dawwalte anchi obse? Kunuun jirti ibsa. Amma rifeensa kana Irratti hin walitti dawwalina warri imo. Viidiyoo kanas nurraa cufiiti hanga rifeensa kee walitti qabdu nurraa. Kan Oromoo sirri ciisaa siin jedhan mucaan kaakuu. Rifeensi Oromoo eessa ciisaa waa eessa dhageenye? Qoy. Qoy abbaa biyyaa Kunoo bishaaniin ciisa rifeensi. akkattan ciibsu nagartaa amma Rifeensi Oromoo rifeensa kiyya. bishaaniin ciisa. Wallaahi hin ciisa rifeensi kiyya abbaa biyyaa taa'eeti usi. Ee waatti naqxee ni ciisa gaa wanni hin ciisne eessa jira goo waatti naqan. Naaf yaadi naa galchaa maal warri muduree taraa silkiin kiyya dide. Maal faatu ciisa abbaa biyyaa lubbuu? Wanni naqan hundi guu seenee booda nama ciisaara. Eh? Oguu naqamee booda nama ciisaara wanni. Maalage wayi. Akkam nagaa keessanii? Naaf yaadnoor. Naaf yaadnaa kana jirtaa? Jira ganni akkam nagaa keessanii abbaa biyyaa fayyaa jirtu? Fayyaa nagaa akkam Nagaadha. Jirra galata waaqayyo naguma. Nagaa kun akkam warri biyyaa? Warri biyyaa hundi nagaa isaaniiti. Naguma. Hojii maatiin waatiin waa hundi nagaa. Waa hundi nagaadha. Simbira akkam? Simbiraan shaggaadha. Shamarran Oromoo akkanatti jala nu kaa'anii rifeensa nurra fidatan. Ganni baranii fakkaatti ante har'uma maali? Baranoo fakkaatti? Baranii fakkaatti. Wanni itti bultee amma argachuu jirti jaawar. Rifeensi kee hin ciisu jette abbaa biyyaa amma kootta akkattan ciibsuun agarta. Shuuf. Gaddi harkaan gadhiisi. Qote kun ool. Qo'ee sitti agarsiisa usi. Abi godha harri jala jirtan maali uummata? Koppii linkii. Kiloo Ciisuun akkanaa san? eega kana caalaan ciisu kaa. Ciisuun kun akkam maatti harkaan qabdee jirtu san ilaal ciisuu jechuun. Akkanatti moo? Akkasi ciisuun. Afrikaadha bar nuti maal taate abbaa biyyaa duuba nuti bara Afrikaadha. Rifeensi Afrikaan ciisure akkasitti. Afrikaan rifeensaa hin qabdu nurraa jarji nuti Afrikaa miti. Nuti bakka irraa dhufne Kunoo hin beeknu. ciibsa ilaal abbaa biyyaa taa'i rifeensi kiyya hin ciisa. Ishee. Ati immoo iyyuu goobaz naan jettu guddifatteerta naan hin jettu. Guddifatte lakkee maashaallah. Akkasii. እንደዛ በልማ ኦብሴ ቆይ maal taate narra dawwalta አንቺ? Ayi rifeensi filla amma aboo nama biraa ol galfadhu nagaatti. Dawadda. Ciao. Ciao. Sii dawwalaa sirra ba'e. Okay. Okay, bye habibi. Amma akka fedhettan ta'a. Abbaan biyyaa narraa ba'e. Haasa'uudha sodaadhetan barsuuta suuta naasaa jira. Deema jala warri gurguddaa kun naalaa deema please ani ofirraa haasa'uu giseen fedhu kana. No. Rifeensi na galchee. Obsee. Maal taate? Fiishii habibti. Fiishii yaanne. Lubbu waatu jira. Waatu jira obsiyyee. Eeyyanii oh qoyime qoy sabbar zeenaa jira natti fakkaate obsee waa fiddeeffachaa jedha. Sabbar zeenaa oduu hammee ganna galabbaxanii jiran ilaata bakka wayititti naarrabsaa jiraachuun oolan kana natti immoo dhuftee waan biraatti miti bakka Yesuusiyya naarrabsaa jiru laata አንቺ ምን ሆነሽ ነው? Gaanni bar maaloo rikeerdii si godhe dhaqee rikeerdii nani si godhe dhaggeeffadhu booda sin dhabe jedhi kaleellee deengadallee sin agar. Sagaleen kee hin jiruyi. Maali masiraachi wayi fiddee dhufte moo? Sin dhabe ani maalan jedhe siifan bilbilee dhiquu jecha dhadhee laata ganniin jedhe si bilbilee edaati onlaayinii annoorra laayifii irra jirti. Kaleellee sin agarree deengadallee maal taate laata jedhe teenaan dhufee ati kaasuu dinnaan sagalee lafa si kaa'een akkanuma tiktook irra dhufe. Kaleedhaan Dubartoonni wandee irratti kaafee ganna galabbaxanii jiraatin warri wandee. Warra wandeen agarree warri sitti ka'e warruma keenya maa gaamma. Warra wandeen jira warra wandeen agarree warra keenya malee. Warri keenya na dhiise bara. Haara si dhiifne kaleecha sababa kiyyaa sitti. Namni arrabsaa jiru jira ammallee. Kaleecha sa'aatii kam akka ta'e hin beeku oduman deemuun laafii nama nama ho'i jala dhaqee oguman naqu na milkeeffatanii na argan jedhe. Gantu atillee nu gante ganniin illee nu gante gantoota naan jedhan. Gantoota Isaan warra warra gantuu jedhu ettaa dhiisi. Achumaa sitti jammaran. Ani jalaan deeme si arrabsan ana maqaa kiyyaas hin beekan akkanatti akka laayetti. Warri keenya warri warri waan deemaa sitti gaaree maadaa wal keessa arginu isaan hanabbu. Warri wandee niitolee isaatiin natti kee niitolee wandee. Taamtu taamtu kanumti irratti ol beensu. Niitii meeqa qaba akkana wandeessi malee? Ara niitiin isaa lakkaawwamee dhumu. Sadiin beekaanu. Yesuus maal isin gurmeessuudhaaf walitti? Ilma koo walitti nu qabee too faabirikaa nuun banachuu hedhatee allahu taala naa beeku duba lakkaawwamtee numtu niitiin wandee. Ani irra caalee fudhata jabaadha ka. Eeyyeen oduu dhafan dhufe mana keetan dhufe mee qoy qoy mee oduu dhuftee naan jette jala ee mana keetan dhufe baalage maal abboo kun jara namni akkanumaan gubataa jaran akkanumaan waan koottatillee odeechi waan qabdu odeechi koottu waa qabaat si dhaggeeffanna rakkoon hin jiru caaltu nama eenyudha caaltu koottu caaltu. Dhiisibboo dhiisibboo warra kana dhiisi. Ganni siistariin kee jedhamti maqaa ishii. Taaddaluu. Dubbistee? Taaddaluun eeyyee na dubbistee turte kalee. Obseen illee ijoolleen kee gimmaayini haadha koo dhiisi qoy ayyaannaa koo wal agarra. Nu fixxe dhugaa rabbi. Ijoolleen biyya jana jana baay'attiiti. Yesuus akkuma namallee keessummeessine si gooti. Namarratti dawwalanii. Dhiise haadha koo keessaan haasofna. Bilbila geeddareera waan hundaafuu bilbila isa. Taaddaluudha siistarri biyya hojjaa naaf iyyee anuma akka biyya sana hojjetachuu barbaadu. Indoome uffata haaraan ergeefi ture. Wannoo jetteetti diizaana biraa kana asii wayyan jedheeni diizaana haaraa wayii. Na bara haaraa tiifis waan ta'eef akkasitti wannoo ichaaf hin jirame waan hundaafuu. Obseen illee ajajatteetti. Eshi. Obseen tan. Ishee kana wanti fakkaate. Ganni hiriyaa ganni naan jette. Oromiyaa biyya koomaan taate haadha koomaan lagaan. Maaloo mucayyoo dhiira moo dubartiidha ganni gadi bu'ee? Galchirra oole. Maal taate mucayyoo oo dhiira oo dubartii taate maal taate? Gartuu ilaaluuf jala gadi jedhii dhaqsiifte beetii seen ilaal. Basma maal ishiitti nuti Maali haadha koo maali? Iskiriishuut godheen booda dhaqee ilaala. Qo'eeffachuu. Namni hona jeemaa namaa raabsaa ijoollee maal taatan ijoollee maal Rakkoodha. Ganni mucaan bilbilee fi maaliif callisee inni mucaattiidha. Ilma koo bilbilee kan አንቺ የባለ ልብስ ለምንድን ነው የማትይው? እያታለው Yookiin nattaa deebisu kanan ergaan rakkoon qabu deelchiidhaan ergaafi guyyaa saditti bira ga'a achi. እና durumaa isaan ergini fire Ibnatii fi wantoota tokko tokko wantoota meeshaan ergu baay'ee jira naan jetteeti beektaa የማር እንትን የሚባል ምናምን እምነት የራሷ የሚባል ጉዳይ እሱን የራሷ አንድ ላይ ጉዳይ ልክለተ እሷ የራሷን በፈለገችበት ትላል። አንተ ለምንድን ነው ልብሱን የማትልክለት? ማርያምን እንዴ Bakka dhaqeen irraa fida boru bakka dhaqeen irraa fidee tana achumaan galcha achuma dhiyoodha laga araa kiiloo jetti natti fakkaate laga haarii waan ta'eef achuma deemee erga malee bakka irraa fida. Maaloo Itti naaf irraa koo fida sila boru. wayyiin jedhan uffatamin bardhaabata yaa diraamaa arabii biyya keenya. Ara torbee lama darbee maal kun kaan achi miti Awurooppaa hun darba kun iddoo guyyaa san ta'e. Amma rabbi gaafa ayyaana san baay'ee tokko qaaqqa'ee gaafa sanii dhaqqabnee kiyyallee miti kan isaa baay'een qaaqqa'ee fi isoo keeshi amma immoo argituu fi maal ishiin tukkutan dhaqqana ibnatiin haafu kaa bakka wayyumaa argituu fi የራሷ የራሷ ጉዳይ ይቅር። Hayi bakka irraa fidaan.